Harka fuunee kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Odeessaaleen keenya kan guyyaa irraa qabannee jirra qopheessee dhiyeessuun kan isin faana turan Bunnoo Waabeqooti. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti akkana faana turtan kabajaan isin affeera. Kana malees namoonni toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoorkiif haaraa taatan subscribe gochuun akkasumas mallattoo bilbilaa cuqaasuudhaan maamila keenya yeroo hundumaa akka taatan isin gaafanna. Gara odeessaalee keenyaatti isin dabarsa. Godina Shawaa Lixaatti wal waraansi jabaan loltoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifame. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti manneen jiraattotaa waraana mootummaatiin gubachuunis himamee jira. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Walloo mana hidhaa Kamiseetti hidhamanii jiran murtii seeraa tokko malee waggaa 3 hidhamanii jiraachuunis himamaa jira. Kaampaaniin beeksisa Chaayinaa tokko hojjettoota isaa tooftaa addaan hojiirraa hir'isuuf waajjira isaa Tulluu Gubbaatti bane dinqisiifannaa argatee jira. Kunneen hangafoota oduu turanii. Irra deebiin akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork. Godina Shawaa Lixaatti wal waraansi jabaan loltoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifame. Waraanni bilisummaa Oromoo godina Shawaa Lixaatti loltoota mootummaa haleeluun gabaafamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa Itoophiyaa sakatta'iinsaaf bobba'an haleeluun miidhaa guddaa irraan ga'uunis himamaa jira. Loltoonni mootummaa Itoophiyaa ganama obboroodhaan waraana bilisummaa Oromoo sakatta'uuf kan bobba'an hoggaa ta'u waraana bilisummaa Oromootiin durfamuun haleellaan isaan irratti banamuunis himamaa jira. Haaluma kanaan godina Shawaa Lixaa aanaa Aadaa Bargaatti wal waraansi cimaan loltoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti adeemsifamuu maddeen keenya GMN itti himanii jiru. Itti dabalaanis achuma Shawaa Lixaatti warshaan meeshaa waraanaa mootummaa Itoophiyaa waraana bilisummaa Oromootiin to'atamuu maddeen keenya dabaluun ibsaniiru. Warshaan rasaasaa Hoomachoo waraana bilisummaa Oromootiinis to'atamee jira. Warshaan kun godina Shawaa Lixaatti kan argamu waggaa ta'u Awwaash Arbaatti aanee warshaa meeshaa waraanaa mootummaa Itoophiyaaf qopheessuudha. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti manneen jiraattotaa waraana mootummaan gubachuun himame. Waraanni mootummaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Guduruu magaalaa Kombolchaa fi gandoota akka Qanaxee keessatti manneen jiraattotaa 17 ibiddaan gubuun yakka waraanaa raawwachuunis himamaa jira. Loltoonni mootummaa Itoophiyaa kunneen itti dabaluun loon jiraattotaa 18 ta'an fudhatanii deemuu maddeen keenya ifoomsaniiru. Impaayera Itoophiyaa keessatti erga Nugusa Abiyyi Ahmed aangoo qabatee as gidiraan Oromoo irratti baay'ataa jira. Qonnaan bultoonni jireenya gadi aanaa keessa jiraatan dararaa mootummaan isaan irraan ga'uun gatii lubbuu fi qabeenyaa baasaa jiru. Godina Horroo Guduruu Wallaggaatti dararaan karaa hedduudhaan hawaasatti baay'atee kan jiru hoggaa ta'u miidhaa mootummaan Itoophiyaa isaan irraan ga'uun alatti humnoonni Amaaraa faannoon haleellaa isaan irratti raawwachuun jireenya hawaasichaa dukkaneessaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa biyya jeeqaa jirus gama isaatiin haleellaa dirooniin lammiilee nagaa ajjeesaa kan jiru hoggaa ta'u loltoota adaba hin qabne itti erguun uummata dararaa jira. Kanaanis loltoonni mootummaa Itoophiyaa yakka waraanaa hawaasa irratti raawwataniin qabeenya hawaasaa saamaa manneen jiraattotaas gubaa jiru. Hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Walloo mana hidhaa Kamiseetti hidhamanii jiran murtii seeraa tokko malee waggaa 3 mana hidhaatti dararamaa jiru jedhame. Mana murtiitti dhiyaannee haqaa fi murtii haqaa argachuu qabna jedhanii gaafatanis hanga yoonaatti furmaanni kennameef akka hin jirre maddeen keenya GMN itti himanii jiru. Hidhamtoonni kunneen balleessaa fi murtii seeraa tokko malee gara waggoota 3 mana hidhaa Kamiseetti dararamaa jiraachuunis ni yaadatama. Hidhamtoonni siyaasaa kunneen murtii fi balleessaa tokko malee mana hidhaatti rakkachuu fi furmaata dhabuurraan kan ka'e yeroo darbe mana murtiitti nu dhiyeessaati murtii haqaa nuuf kennaa jechuun lagannaa nyaataa taasisaa turuun isaanii ni yaadatama. Lagannaa nyaataa hidhamtoonni kunneen taasisan hordofee bulchiinsi godeenichaa mana hidhaatti argamuun yeroo dhiyootti furmaata isiniif kennina jechuun nyaata akka nyaachisan taasisee ture. Haa ta'u malee turtii yeroo muraasa booda namoonni 9 mana murtiitti dhiyaachuun ragaan sobaa irratti fudhatamaa turuus odeeffannee jirra. Akkasumas namoota ragaa sobaa hidhamtoota irratti hin baanu jedhan bulchiinsi godeenichaa sodaachisaa turuu maddeen keenya GMN itti himanii jiru. Namoonni 9 dhiyeenya mana murtiitti dhiyaatan beellamni qabamee fi beellama eegaa jiraachuu kan himan maddeen warri kaan garuu beellama mana murtii malee akkasumatti mana hidhaa ta'aa jirus jedhee jira. Gidduu kana hidhamtoota mana hidhaa Kamisee jiran keessaa namoota 3 baasuun gara naannoo Amaaraatti dabarsanii erga kennanii turtii guyyaa 3 booda bakka duraanitti deebisuu maddeen keenya dabaluun himaniiru. Hidhamtoonni kunneen reebicha irratti raawwatamee fi
haala qabiinsa mana hidhaa keessa jiruun dhukkubsatanii yaala dhabaa jirus jechuun maddeen keenya nuuf himaniiru. Hidhamtoota dhukkubsatan kanneen keessaa weellisaa Sa'iid Awwal isa tokko waggaa ta'u miidhaa reebichaa fi dararaa mana hidhaatti isarra ga'een dhukkubsatee yaala malee waan hafeef dhukkubni isaa itti jabaate guyyaa har'aa gara hospitaala Dassee geeffamee jiraachuus odeeffannee jirra. Hidhamtoonni yeroo ammaa godina addaa saba Oromoo Walloo jiran mana murtiitti dhiyaannee murtii haqaa barbaanna jechuun gaafachaa jiru. Kaampaaniin beeksisa Chaayinaa tokko hojjettoota isaa tooftaa addaan hojiirraa ari'uuf waajjira isaa tulluu gubbaatti bane dinqisiifannaa argatee jira. Kubbaaniyaan Chaayinaa beeksisa hojii hojjetu tokko hojjettoonni isaa akka hojii dhaabaniif bakka hojiif hin mijannetti waajjira isaa jijjiiruun tulluu irra deemuun namaaf hin taane gubbaatti waajjira isaa banee jira. Magaalaa Shiyaan keessatti hojii beeksisaa irratti bobba'uun hojjettoota 20 kan qabu kubbaaniyaan kun hojjettoonni isaa otoo beenyaa hin gaafatin akka hojii gadi dhiisaniif bakka hojiif hin mijannetti waajjira isaa jijjiiruun dubbii ijoo ta'ee jira. Dureessi Chaayinaa kun hojjettoonni kubbaaniyaa isaaf dalagaa turan hojii isaanii hojjechuu dadhabanii fedhee isaaniin hojii akka dhaabaniif tulluu Shilingin jedhamu gubbaatti waajjira haaraa banuun hojii eegalee ture. Waajjirri haaraan gaara gubbaatti baname kun mana fincaanii dubartootaa kan hin qabneedhas jedhamee jira. Kana malees gara waajjira kanaa deemuuf hojjettoonni isaa gatii taaksii $8 kan kaffalanii fi geejjibni uummataa naannoo sana kan hin geenye ta'uunis himamaa jira. Hojjettoonni waajjirichaa $8 kaffaluun gara tulluu Shilingii deeman adeemsa miilaa kiiloomeetira 3 deemuun gaaricha erga yaabanii booda waajjira isaanii haaraa bira ga'us jedhameera. Kun kanaan otoo jiru hojjettoonni haala ulfaataa kanaan hojii isaanii hojjechuu dadhaban 14 fedha isaaniitiin xalayyaa hojii dhaabuu waajjira isaaniif galchaniin hojii isaanii dhabanii jiru. Abbaan qabeenyaa kaampaanichaas tooftaa isaatti fayyadamee hojjettoota 20 keessaa 14 kaasaa tokko malee erga hojiirraa ari'ee guyyoota muraasa booda waajjira isaa gara bakka duriitti magaalaa Shiyaaniitti deebisuun hojii isaa itti fufee jira. Hojjettoonni 14 fedha isaaniitiin hojii gadi lakkisan haala walxaxaa uumuun hojiirraa nu ari'ee jechuun mata bananis gatiin kiraa waajjiraa waan qaala'ee tulluu gubbaatti bane malee hojjettoota koo hir'isuuf miti jechuun deebii kenneefii jira. Ayyaani kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork odeessaaleen keenya kan guyyaa har'aatiif qabanne kanneen hangasii turanii qopheessee dhiyeessuun kan isin faana ture ana Bunnaa Waabeekooti. Odeessaaleen keenya yeroo hundumaa akka isin bira ga'aniif toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork saabskraayibii godhaa isiniin jenna. Kana malees guddina miidiyaa keenyaaf tumsuudhaaf linkii YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork waliif qooduudhaan nuuf tumsaa isiniin jenna. Waan kana daawwattaniif galatooma.